రేడియో సగలే అమెరికాతి రేడియో సగలే అమెరికా విత్తా కబ్యాంగ జమాతత్ గల్గల కేసా సాలమా పోలక్కా జల్ కబ్యాంగ సాసదిత్ మేత్ర బాండి కుర సగల్ డిక్డమి లమాబ్ డిక్డమి షనరత్ వాషింగ్టన్ డిసి రాకడ బర్సు సగన్ తాఫాన్ రోమో అమ్మ జల్కప్ Nagan Kenya Bakajirtan Marat Sanago Gifatota Kenya Tamultan, Amaji Sagal Barakumalamaf Kurasadet, Kesum Mesitun Kesanara, and Tujube Horat. Kasumsanagan Sora Keto Dorasanitima, Korial Laman, Waldababar, Hed Dufirwan, Durat Waldababan, Falachumajir and Malabul Chotisani, Waltrusanitim Maria Tufia, Jeran Gamkan and Mo American, Mat El Salvador, Kum de Blamach Al Saganta Tinker Karabat, Abu Fadendeti, the Ufigulu Fadendarum Tate, Falachujer, Matau Kesatuk. Gamtan Africa, Lapsimot Manitope, Ahidam Totaf, Ifamango, a jechum basis, Machusabexis, Giratun Godin Lubabor, Anna Ale, Warsha Balashai Gumrora, Comic Avan, E. Sanijo. Presidentin Motumana Noromea, Walgay Party, Bijebul Turati, Ifsakenan, Garaboda Balinan, E. Sina, Hangat Murasaganta Kenya, Nualin Turana Ferra Kenya, Utuma Oduf, Sora. Korea Laman Korea Kabati of Korea Kibajechu Biya one hit durat wal ababan, whom tati fu you marine Korea Kabati biyotil olasi Korean kibba one hit durat maria chaya ujir and amdiko wayakabachujir, akumfanan Korean kaba olompiki jiruhukesa, Korea kibba kopesa nerati, bulchotisi ergitetini, achitaka one hit durat wal dubatani eyeten. Korea Laman Ardanan no gam gamata animale duri, Warana Dunya Lamatagar Garbas male, beautiful duri, beautoko egisuni asiti you, Nami Waltindandu, Akumia Batolalan. Banalanga da America, Russian, Falano America, Gandhi da Bre, Trump Gargaru, Senu, Libachusi, Korachu, Jururati, Akindik or at Filatani, President Trampilla, Korachufi, Kopauger. Wari duga fa chufile ko pauger tanerat war President Trump seran wal karkarun wal dubbachaturan Dubitanetigafatama FBI kaduri Robert Mueller tukora chujer miloti Trump fati jidabr case kara gare Mueller fa wal dubbatani tatulle wan rat wal dubbatan kesa keso di desanin dubban wan kora chujran kesa President Trump gaf directory FBI kaduri James Comey huji ragu si seri jallismun jallif nefi Russian flanno America kesa Sentetin President Trump karkarte Hillary karkaru fitan ujjat mono janne jadani wan hiddun dubbacha turan. Kamukhani nammo motumman America, motumman President America akseera biyatin baka tanirratti nam hiddu kubsisu dandadite kore serbastot walin wal dubbachu jiran tatulle ammat madaratak wal dubbatanifi. Himammat bahirratte wan hiddu wal dubbacha yaw jiran wan rat wal dubbachu jiran kesa saganta baka totan karkaran ka daka jadan fa. Tamman tan chakasu jirtan turradoni VOA saganta afan oromot akit gafatamtu nokan odoyimtu komishini Africa jetutti kesmatu komishini walda Africa kunin himammat yokan ambo ser Ethiopian diotana akkanam hida jirhuda basu dandani kesmatu yparti le mormitu hida basu dandani ratti yadmutumman basisu hinde garti Iskender Ferreuti Eva Calado odumtu komishini kanadu bisenu terge tujube Rotan Commissioner Gamta Africa Musafa Kif Walumagala Gamtichi Waligalte Biyole Safol Tajisia Sabat Subjecha Murtimotuman Ethiopia Rage Kanisanja Jabeseta U Dubbachusani Dubbihimtun Durata Commissioner Gamta Africa Eva Kalando Bexesaniru Ethiopian Rakko Gudat Shemuda Tejra Mormi Ergasadasa Barakumala Mafkur Shanik Abegi Gesamajur Walitibuinsa Danga Umata Kumat Iban Lakamuk E Ofira Godan Sisef Walitte bu insa gosota enye mudat hawasa dunya ya desejra gamtan Africa ya dokana hirmachuran angawta Ethiopia walin mariate yote gafi Iskender Esef dubim tunkun akasjeran. The most important thing to underscore here is that this is exactly what makes this announcement by the Imi John wa Republiki Demokratwa Ethiopia jalamuramuk abuf jajjabesatay Rakko wan gutuma biyettike sattimudatani formati politika akkajiru kara ibsa kanan wali galte biyole sarragawu fed injirachu saati. Kanaf, komishin nigamta Afrika murtomo tumman kenname kadeggeru ta'u kan addese jiran. Hoganun nagare murmituf abolin sadarka dunyan gitok ibsi mumicha ministeri chatin kenname sun daran akka ifata ubar badu. Gamtan Afrika o. Wamichi garele kana kan isa yaddese yotay ivanga fatamani bakka hawasa addunya bu'e utuntan bakka gamta Afrika bune dubbanna jedan commission gamta Afrika fmatin gamticha
murtii siyaasaa mootummaan Itiyoophiyaan darbe kana simataniiru jedhan kunis sadarkaa kallattii sirriitti geessu kanaaf beekannaa kennuuf hin barbaachisaadha jedhaniiru. Hoogganoonni garee mormituu hangi tokko gamtaan Afrikaa waggoota lamaan darbe haala uumame laachisee callisee jira jechuun qeequ. Gamtaan Afrikaa kan attamitti akka ilaalu Evaan innaa gaafataman bakka paartilee biyyoolessaa bu'ee dubbachuu baadhus wanti barbaachisaan demokiraasiin babal'atee mormitoonni yaada isaanii kennuuf walaba ta'uu isaaniiti jedhan. Gamtaan Afrikaas qajeelfamni dimokiraatawaa ta'e akka jiraatuuf deeggarsa qabu ni mul'isa. Rakkoo Itiyoophiyaa keessatti mul'atu ilaalchisee tarkaanfiin siyaasaa akka fudhatamuuf kunis tarkaanfii barbaachisaa nuti simannedha jechuudhaan dubbii himtuun dura ta'a komishina gamtaa Afrikaa Evaa Kalaandoo Iskindiriif ibsaniiru. Garoo duwwaa Ameerikaa deebinaa mootummaan Ameerikaa sagantaa baqataa biyyi El Salvador 1,262 qarqara baay'e dhaabuuf deema. Akkana jechuun namni hagan ga'u kun ganni 20 caala Ameerikaa jiraachaa baay'ee asumatti wal horu kun biyya ba'uuf danda'a. Jarri kun barkuma 2001 keessatti lafti isaanii chuchootee namni hedduun irra dhumatee jennaan baqatee Ameerikaatti gale. Akka seer gaafasitti sagantaan gaafas akka jarri as jiraatuuf qabaniif fulbaana 9 barkuma 2019 keessa dhumate gaafasitti jarri kun karuma nagaatiin Ameerikaa dhufe eegisuunillee. Waraqaati jijjiirate seeraan jiraachuuf danda'a. Taatu lakseer walii galtee kanaatti sagantaan isaanii dhumachuu waan danda'uuf qarqaarsi irraa dhaabachuuf danda'a. Sagantaan jarkanaan qarqaaran kun TPS jedhan nama biyyisaa keessatti waraana baqatee dhufe ka biyyisaa keessatti balaa uumamaa baqatee dhufe fi rakkoo akka baqachaa dhufetti sagantaa kanaan qarqaaramuu danda'a. Gamkaaniin immoo gara oduu ispoortii dabarra isaniin dorgommii ispoortii kolleejii fi yuunivarsiitii Ameerikaa NCAA jaalattan garee Alabaamaa deeggartan bagga maddan jenna. Gareen yuunivarsiitii Alabaamaa waan bar hedduu keessatti argatte hin beekne kalee garee godina Joorjiyaa 26 23 mootee shaampiyoona NCAA taate. NCAA wal dorgommii atileetiksii waldaan manneen barnootaa sadarkaa olaanoo qopheesse Alabaamaan tan waliin marroo 5 mo'atte. Joorjiyaan garee Alabaamaa Crimson Tide 13 duwwaan dur jirtu jalumatti hidhattee gussungussitee goolii 26 itti galchitee kalee galgal shaampiyoonaa taate. Dorgommii kubbaa harkaaf miilaa Ameerikaa tan irratti gurbaa Alabaamaa kadur taphatutu Tuuhaa Taavaagootti marroo 3 taachdaawuu kan ammoo kubbaa qabatee fiigee gama kubbaa kaanitti lafaan dha'e taachdaawuu hin baanantan oduun tiisanu. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Jiraattonni godina Iluu Baabur aanaa allee warshaa baala shaayee gumuroo irraa komii qabnu hiriira baanaan warshaan kun humna agaazii fidee nurra qubachiisee jechuun komatan. Jiraattonni loltoonni mootummaa kun erga warshicha keessa qubatanii ji'a 2 ol ta'an ta'uu himanii dhiyeenyas warshicha keessaa bahanii dargaggoota naannoo irra miidhaan geessisu isaanii dubbatu. Dargaggoo Acaaluu Isheetuu jedhamu torbee darbe keessa humnootiin kun dargaggoota mana kompiitaraa qabanitti ol seenuun nus reebanii meeshaalee caccabsan jechuun raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibseera. Itti gaafatamaan warshaa sanaa obbo Addis Abaa himaaf ibsa kennuu hin danda'u jedhan. Komii jiraattonni warshaa kanaa bulchaa aanaa allee obbo Taaddalaa Gaaddisaa dubbataniiru Galmoo Daawwitti Naayiroobii irraa gabaase. Ji'a 2 dura ture jiraattonni godina Iluu Abbaaboor aanaallee warshaa baala shaayee gumaroo irraa faayidaa nuu malu hin arganne jechuun hiriira mormii kan gaggeessan. Hiriira kana boodas bakka bu'oonni hawaasaa gaggeessitoota warshichaa waliin mari'atanus warshichi garuu osoo gaaffii nuti kaafne deebisuu qabu humna waraanaa fidee nurra qubachiise jedhan. Guyyaa warshuma keessa oolu halkan immoo paatroolii waan jedhamtuun ba'anii gandoota hollaarra nama karaarra deemu maal goota maal barbaadda karaarraa maal goota maaf gadi baata. Lama booddee socho'uun hin danda'amu naannicha irra. Karaarra jaajjita yoo ta'e maal goota jedha. Inni kaan Tigiriffa dubbata. Inni Amaariffaa Tigiriffa dubbatu. Achirraa gabboonni ulee nama duwwaasii kennuudha. Wayisa dafii namarra taa'uu malee wanti biraa wanta addaan jiru. Isa booddee homaas irraa nagaanu waan bira. Torbee darbe kana keessas humnootni raayyaa ittisaa kun dargaggoota naannoo irraa miidhaa geessisuu isaanii dargaggoo Acaaluu Isheetuu jedhamu ni dubbata. Bakka hojiitti bakka tokko shabee ijaaramanii deddeemira kompiitaraa ijaaran isa hojjetan irraa achi teenyee miinarii caasisaa turre kanarraan kanas paawuzaadhaan seenuurraan ba'e. Kana booda dindaabichi gaaffii illee hin jirre. Komiin jiraattonni kaasan dhimma raayyaan ittisaa warshicha keessa qubachuu qofaa miti. Warshaan kun beenyaa gahaa otoo hin kennin gandootii naannoo warshichaa jiran irraa humnaan qonnaan bultoota buqqisee lafa fudhateeraa jedhu. Keessumaa gandoota baadiyyaa saggiidhaa fi oobee jedhaman irraa warshaan kun seeraan ala akka lafa fudhate jiraattonni ni dubbatu.
Dasalin Zawde ganda obeka warsha kanatti ante jirtu keessa jiraata ture. Lafti maatii isaa gara hektaara 16tti tilmaamamu warshaa Baalashaa Gumaroo waan jala fudhatamee fi maatiin isaa bittinnaa'u dubbata. Lafa hektaara 16 beenyaa tokko malee kaartaa gala jireetiyyuu ofii isaatiin turate. Lafa sanarraa baargamuun qabna turre buna qabnaa muuzii irratti jiraata ture jechuudha warra ijoolleen keenya maatiin walii galatti ijoollee jaadha. Bakka jireenyaarraa manarraa nu taasee mana jireenyaarraa nu taasee diinaa tokko malee jiyoogiraafii diigallee jechuudha nama namaa gallee maatiin keenya immoo abbaan keenya ta'uu fi kanarraa kan ka'e maraati. Akka waan keenya tun akkasuma lafa sanarraa yeroo sana hanuma aanaatti aana aalleetti bulchaa naannoo aallee sana yeroo sana kun mootummaadhaan mormila waan ta'ee fi hin dandeenye. Homaa inni kana taarinaa nuyi jedhee ofirraa maatiin keenya deebi'anii. Dasaaleen ammas dhimma lafa maatii isaarraa fudhatame ilaalchisuun dhiyeenya kana waajjira investimentii aanaa alleetiif kaasus haga yoonaa deebii gahaa hin arganne jedha. Komii jiraattonni kaasan kana bakka bu'aa warshaa Baalashaa Gumaroo kata'an obbo Addisiin gaafachuuf yaallus obbo Addis garuu sabayimaaf odeeffannoo kennuu hin danda'u jedhan. Waa'ee jiraattonni kumataa jiran kanas waajjira investimentii aanaa alleetti itti gaafatamaa deeskii kata'an obbo Fiqaadaas Maraa yoo gaafannu. Amma haala mijeessituudha aanaa baay'ee waan akkanaa keessatti maan investimentii tokko dhufe haala mijeessina lafti suni saayit pilaanii qopheessita naannoo keenyaa fi bu'aa gaarii buusuu hin danda'a jedhameetu madaalame eega madaalame booda gara godinaatti kan darbu. Godinni immoo kanarraa ka'ee inni kanaa kiroosii eega godhee booda sadarkaa mootummaa naannoo oromiyaatti kan mirkanaa'u malee aangoo guddaa aanaan asirratti hin qabu. Warshaan kunis waliigalteen isaa bulchiinsa mootummaa federaalaa waliin kan mallatteeffame waan ta'eef waajjirri investimentii aanaa faayidaa uummata naannoo warshichaa jiran kabachiisuu irratti itti gaafatamni inni qabu murtaa'aadhaallee jedhu obbo Fiqaaduun. Waa'ee raayyaan itti isaa warshicha keessa qubachiifamuu fi komii lafa warshichi humnaan fudhate jedhu ilaalchises bulcha aanaa allee obbo Taaddalaa Gaaddisaa gaafannee turre. Isaanis komii waa'ee lafaa akka ganda saggii irra ture furuu dubbatanii dhimmi lafa ganda oobee irraa warshichi qabiyyee isaatti dabalee qorannaa irra akka jiru dubbatu. Waa'ee raayyaa itti isaa warshicha keessa qubatanii jiranuu bulchiinsa aanaa quba hin qabu jedhu. Sirriidha naannoo sanarraa humni kun achirra taa'ee jira. Bulchiinsa naannootiin wanti mari'atame hin jiru. Amma rakkoon aanaa keenya keessa hin jiru. Humna poolisii idileetiin ol hin taane yoo sana ol ta'illee koorii bittinneessaa Oromiyaa jira. Warshaan yeroo mari'achiisnu nuti hin beeknu jiranii warri maanaajimantii isaanii. Qaama olii jechuun nutti erge malee nus waa'ee isaanii waan beeknu hin qabnu ajajus hin dandeenyu kan jedhudha maanaajimantii warshaa kan nuuf kaase. Uummanni naannoo sanaas nuti eegee ture waan ta'eef humna biraan barbaachisu eeggannoo jedhu kan qabu. Kanarraa ka'ee qaamni kun uummata keenyarraa achi keessaa bahee miidhaarraan ga'uun kun sirrii miti waan ta'eef qaamni laallatu sirreessuu qaba waan jedhu qaama laallatutti odeeffannoo bilbilaanis kallattii adda addaatiinis wanti nu kennaa jiru jira jechuudha. Waa'ee dargaggoota humna raayyaa warshaa kana keessa qubateen miidhaan irra ga'es poolisiin qorataa akka jiru obbo Taaddalaa himanii dhimmuma kanaan walqabatee konkolaachisaan tokko to'annaa jala ooleerallee jedhan. Obbo Taaddalaan akkas jedhanus dargaggoonni miidhaan irra ga'e kun garuu miseensonni raayyaa ittisaa miidhaa isaanirraan ga'anii qabeenyas barbadeessan akka to'annoo jala hin oolle dubbatu. Warshaan Baalashaa Gumaroo duraan qabeenyummaan isaa harka mootummaa akka ture yoo ta'u bara 1994 kaampaanii midlookiif gatii haga yoonaa sabaaf ka'e hin godhaminiin abbaa qabeenyaa dhuunfaaf kan gurgurameedha. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Nairoobi. Sa'aatii nama galgala keessaa 2:44 as nu biraa immoo waaree booda 12:44 ta'eera wallee kanaan gara sagantaa keessatti. Ilmaan daldala gubbaatti mudatee.
ko har me ko muachin ki agarte hada ko har me ko muachin ki agarte gobanati walle saf heddu galate fan itigafa tamtonni jarmiyot addawai arfan dumagama gama kore hojira wachif turratte torbandar be ibsakennun sani niyadatama presidentin oromia obolamma magarsa hawasa thasa dagese sanin kutato kuffa jimata darbe esnerra har ammo kutala mafaf sadafa gafif debi gazet eso tawlin geggesan esina jallin netan sindabars koreno jira wachistu dimmote agenda gurgudda gochun ilale kesa tokko dimaka bajamu mirga dalana mata u kan ibsan obolamma magarsa kana kesat manahida namni heddun kesatti darara mafi kolafa mature tinjedan makalawi akkacufa muf murtawi ibsaniru kanu mawali nisi sirna murti haqa jijjira mahanga tokko kan agarsi se tausi haga egame yerod agara yerotti jajjabachu manna wawanna fi iyyati guddan ammayyu ya taajiru jedani kunis gafi dabbo argachu ya tu walin kawalgitu turejedu sirna murti haqa kan ilalen yandandu zega behg kutittir sir siul yemiyazbet adawu lamin biyti kamiyum to anna sera jara yero olu akkatan ittiqawmu qabu kan serri jerun ilalamu qabam imanna desu qabe haga murtin kennamutti sanabodes adabai dakesetti halli ittin qabin sajirin ratti dogoggor jiru sirachu qaba kan jedu ilalle kanaf makalai cuhun wantokko kanarratti murti dabarsine jirra kajedan obbolamman wae malammaltumma dimmoti ijoratti dubbatame kesata udubbatan kanarratti qabso jaban gaggefamu akkaqabu namni malammaltumma kesa harka qabu kamiyu seranga fatamu akkaqaban rakkon malammaltumma dimma ilke gadifageffate ta udubbatan daldalli kontrobandi rakko birata usafi kunis daldala wala barra danga ka usamale walitti buinsa iddo adda tumamu fis qoda gumache wanqabufi akka yakkatti lalamu qabajedu obbolamma magarsa kontrobandi di nagdebi yatti ratti midagesi su wantef qorannan akka gaggefa mutarkanfin barbaachi su sakka fudatamuf murtesine rajedan walitti buinsa danga bulchisananno oromia fi bulchisananno somale kanilalen wan irratti dudubbatame ilalchise gafi gazet esota biradiatef obbolamman debi kennanin imma ijo koreen kun irratti dubbate dajedani demne dumarratti wan irregenye jedan chiguru ye amararu bogtu hennin guddai tagabi tukrasatto bala maftatu rakkon kun akuma duranje chaturre hoganni yero ilalchaga itti kennun furmata kennu dadabutti deme ummata rakko amma argajru satle jenne kanaf furmata bifa adda kaun yero gababa kesatti furamu qaba kajedu murtesne walitti bu insa kanan lammi wankenya heddun lubbu ofif qabenya sani dabani kaani mokke ofirra buqqaudan midamaf saatila manjedan akka ummataatti kan oromia ste kabultisana no somale walitti dufenya jabe facchu akka qaban kunis akka hoji tokkotti lalamu akka qab yakkamto tammo seera duratti dhiyeessun rakko umame furu kan jedu dubbanne rajedaniru walitti bu insa kanastae kan nembro umama jiran irratti sirna federaalaatu rakko kana fide kan jedan jiru jechuudan gazetessan obbolamma gaafate sirna federaalaa sirnaan hojiirra oolu dhabatu rakko kana fide jedhu bulchiisa gaarii dhabarraa ummanni tajaajila dhabee rakkataa yookaan jooraa ta'eera rakkoonsaa jabaate furamuu yeroo dhabu
mitad akabu kesati kodak abajetan obbolamman bulchisi jiru dinagdebi yati jiru unsa wal naman gafa chisu jetani kana jechu ni mo jire nyanam toko toke jijire foyese jechu miti jetan sababi insas ummani lakofsi guddan ammayu hiyu makesa jira hiyu mnimo sababa walitibu insa kesa toko jechu nipsan kana males jedu kazi malfu budnoch yarasa chontikam lamastabak sulu azbinim imiaga jira garelen bua obyeksu jecha ummata walitibu sanakas majuru kana gochu fi hala yero iti mije santu jira kunis hala umamef wan guma chekaba demokrasi njajabate ummani uka ofi akadubbatu yaada ofi akka wal jijjiru dageti akka argatu gochun iddo guddaa qabaa jedhan waan jiru daangessuun lafa jirutti namni afuura fudhachuuf jecha gara walitti bu'insaa seenuun waan jiruuf waan hanqate guutuu malee bulchiisa federaalaarra dubbii kaa'uun sirrii miti jedhan ummanni tokko ummata sakaanirratti olaantummaa qaba jechuun sirrii miti ka jedhan obbo Lammaan dadhabbii bulchiinsaarratti fuulleeffannee hojjechuun furmaata ta'a jedhu gosoofiif baabsuun tokkummaa Itoophiyaarratti dhiibbaa godheeraa yaade jedhuurratti obbo Lammaan gaafatamanii kun yeroo ihaadig ka jalqabe otoo hin taane kabajamuu mirga sabaaf sablammootaatiif durii qabe qabsaa'uun kan jiru jedhan bara ihaadig garuu waa'een sabaaf sablammootaa milkaa'ina argateeraa jedhan namni akka dhuunfaa yookaan akka gareetti yookaan akka gosaatti mirgi eenyummaasaa yeroo kabajamu qofa waa'ee tokkummaa biyyattii yaadaa jedhu. Akka ilaalcha abbaabbaattis deebiinsa adda adda ta'uu malaa jedhaniiru. Haqi dabamuun tokkummaa Itoophiyaa miidhuu mala. Bulchiisi naannoo tokko qophaasaa guddatee eessayyuun ga'u. Hunduu wal duukaa guddachuu qaba. Kanatu jijjiirama waariinsa qabu argamsiisaa jedhan obbo Lammaan. Koree hojii raawwachiistuun kun akka hoogana siyaasaa paartiitti akka mootummaattis hojii waan hoogganuuf rakkoo kanaatti gaafatamaadha yeroon jedhu. Kan dubbanne hundumaa tilmaama keessa galchuun akka ta'e hubatamuu qabaa jedhu. Silezii politikaalii akkaawuntabilu. Politikaa tatayyaaqinnatti allo. Kanaaf gama siyaasaan itti gaafatamaadha. Itti fufees tokko tokkoon yeroo ilaalamu immoo dhuunfaan itti gaafatamni nurra jira hundumti keenya. Kanaaf itti gaafatamaa fi balleessaan hojjenne ilaalamee madaalama jedheen yaada. Walga'ii gaggeeffame kanarratti kan injifate eenyu jechuun gaaffii gaazexessaan dhiyeesseef nuti jalqaba gara gamaa gama kanaa kan seenne dorgommiif hin turre ka jedhan obbo Lammaan tokko injifadheera jedhee yoo ba'ees madaala badhaafamu hin qabu jedhan garuu kan beekamuu qabu yeroo gara walga'ii kanaa seennu waan nutti dhageessisaa ture tokkotu jiraa jedhan. Yoqoomnillet yetaaggannillet hizbal iyyalaffaanim iyyasarraanim. Ummata dhaabbanneef akkasumas qabsoofneef qabna. Qamaa hojjechaa kufaa ka'aa rakkoo baay'ee keessa seennee jirra. Biyyattiin rakkoo keessa jirti. Akka nama itti gaafatamni irra jiruu fi biyya hoogganu tokkotti gara gamaa gama kana seenne malee taphaaf miti. Waan dhorkamuu hin qabne dhoosinaaf ta'e malee ituu deemsa yookaan gamaa gama kana kallattiidhaan uummataaf banaa goone jedhee yeroo tokko tokko yaadaan ture. Silaa uummanni daawwatee waan ture hubachuuf isa gargaara. Guyyootii kudha meeqaaf wal madeessuun hedduudha. Kun immoo tokko goota kaan immoo jala deemtu yookaan jala kaattuu gochuuf hin turre jedhan. Guyyaa guyyaatti dhiiga nurkatti dhangalaa jirutu jira. Guyyaa guyyaan lubbuu namaa badaa fi dhabamaa jirutu jira. Uummanni kuma hedduu daa'imaa qabee hanga maanguddootti. Qe'ee ofiirraa buqqaanii diree irratti kufee haala jiru keessatti tapha akkasii gaggeessaa hin turre biyyattiin rakkoo keessa jirti. Yeroo gara walga'ii kanaa seennu aangoo fi kabajaan nama dhuunfaa kamiyyuu boollaa seenu kabajaa biyyaatu caala jennee turre. Aangoof kabajaan eenyuu keenyaayyuu biyyaa gadi jira yaadaaf fedhii jedhuun ture. Haala bala'amaa jira carraa jiru lama diigamu yookaan ooluudha. Qaxxaamura akkasiirra dhaabanne. Haalaaf yeroo injifatee fi injifatame filachuu keessan jirru waan qeeqamu ifatti qeeqne waan sirratu irratti sirreeffachuu qabna. Kana keessatti qooda nurraa eegamu baaneerraa ka jedhan obbo Lammaan kan dubbannes hojiin uummatatti agarsiisuu qabnaa jedhan. Deemsa ture irratti kan injifate dhugaadha. Kan mo'ame immoo soba jedhani. Budiniin neetoorkiin yaaddaraajjuu
ስራቸውን ያሰፉ ስልጣናቸው መደላደል አድርገው ያገር ጉዳይ ሳይ ለራሳቸው ጥቅም ብለው ቡድንን ፈጥረው የሚተጋውን የሚለፋውን እየገፉ ገሬፊ ቻሳ ጉርሜሳ ሆጂ ኦፊ በበልሳ አንጎ ቀበተኒን ዳተኒ ዲምብያ ፎቶ እንታኔ ቡአዱን ፋፍ ጀቻ ገርቱ ካን ኡመን ነመስሪቶ ጂሳ ሆጀቹ ዳሙ ኢባ ከነጫለት ጀባቹ ዳፍ ቃሞኒ ፊ ገሬን ፈደን ይፈቲ ወልተጂ ከነረት እንጂፈተመኒ ጅሩ ኢሃዲግ ዋን ዋቅ ፈሙ ቀቡ ሚቲ የሮሆጀቱ ፋርሰሙ የሮኖ ጀምነሞ ቀቀሙ ቀባ ሐማው ጀነ ጅጅራማ ፊዱ ደንደኝ ቆፋት ጅራቹ ደንደኛ ኡመኒ ኡምሪ ሳጉቱ ኑባቴ ጅራቹ ሂንደንደው ኩን ኑፊዩ ኢፈዳ ጀደኒሩ ገሩ ኢሃዲግ ጅጅራማ ፊዱ አከደንደው ወጎቲ ደርባን ዲግደማ ኬሰቲ አገርሲሴራ ኩፋቲ ሙደቴ ጉዳ ኬሳስ በኤር እናማ ኩን ገሩ ጫራሰ ዱማ ኡመኒ ኑ ከነነት ፈካታ ኩኒስ ባዱፍ ዮካን ኦሉፍታ ከናፍ ጅጅራማ ፊዱፍ ወልዳ ክርስቲያና ዮካን መስጂደ ደምኔ ከከቹን ቀምኑ ሂንደምነስ ረኮጅሩ ረትገሩ ወሊገሌ ራጀዳን ሚረራ ከኡን ዋንገገ ፈሙ ቡአን ነርገምሲ ሱጋሪ ሂንተው ዋኑን ዱምቱ ማሪያቹፊ ወልት ዱበቹ ዮቴ ጫላት ቡአቀበሳፍ ሚደጋ ታአጀዳን ኦቦለማ መገርሳ ወሊገሉ ፍስቴ አደበኡፍ ሐሳ ማሪ ቆፋን ተኡቀባ ሁምናን ወንተው ሂሚደጉ ከነስ ሴና ኢትዮጵያ ወረደር ባንክ የሰጣር ግኔራ ለሙስ ደበለሙን ቀቡ ጀዳን ዋኑን ዱማ ጃለቹፍ ዮካን ጅቡፍ ሲማቹፍ ስቴ ሞርሙፍ ወልቀቁ ማሪያቹ ወልፈልሙን ተኡደንደኡ ቀብ ለፈነምኒት ዱበቱ አጌቲ ተርገቱ ያደሳ ለፈቲ ወልጅጅሩ ዴሞክራሲ ወልተጂ ሳሃበበል እስኑ ካንጀነፍ ጀዳን ሁንዲከኝ ቢየከኝ ፈይሱፍ ኦፍሳፍ ሐለት ትጋፈተመቀቡን ወጀቹን ትጋፈተሞን ደከኛተው ጨራ ከናን ነኑበቺ ሰጀቹዳን ፕሬዝዳንት ሞቱማ ቡልቺሰናኖ ኦሮሚያ ኦቦለማ መገርሳ ያደሳኒ ጡሙራኒሩ I'm not the one who's broken.